Ajjecha artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun ukkura ka'een magaalota naannoo Oromiyaa miidhaan irra ga'e keessaa magaalli Shaashamannee ishee tokko. Magaala Shaashamanneetti lubbuun qaalii dhala namaa darbe qabeenyi jiraattotaa hedduus manca'eera. Kana boodas marii jiraattotaa fi qaamolee mootummaa gidduutti taasifamu itti fufee jiilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin durfamu kaleessa hojii deebisanii dhaabuu magaalittii keessatti hojjetamaa jiru daawwachuun jiraattota magaalittii waliinis mari'ateera. Jiraattonni magaalittii marii kanarratti hirmaatan gochaan raawwatame kun kan nama qaanessuu fi nama barsiisee darbe ta'eera jedhan. Kagaafa ummata diina keenya rabbi teessoo irra rabbi kaase nama keenna teessoo irra teessiseeti gammachuun keenya. Gaddi keenna salphinni keenna ka ammoo achi as wal waanyuu, wal jibbuu, wal qishixxuu, wal xiqqeessuu, wal tuffatuu, maqaan taane wal baasuuti gaddi keenya. Kana ta'ee argame keenya. Amala siyaasaa keessatti siyaasni biyya bulchuu fuuldura barbaadu nama tuquu miti, qabeenya namaa tuquu miti, qabsoo kamiin keessa illee yoo jiraate horii uummata tokkoo tuquun barbaachisu. Garuu siyaasni yoo kassaru uummataaf uummata walii buusaa, ollaa walii diinsaa jecha. Kun gocha diinaati. Kantiibaan magaalaa Shaashamannee obbo Guutaa Laanchoreen gochi badii siyaasa daba of keessaa qabuun uumame kun hamma miidhaa geessisullee uummanni gochi kun akka irraan deebineef gahee isaa bahachaa jira jedhan. Shaashamannee keessatti sabaasallamii tuquun du'a keenya irratti ta'uu qaba malee waan jedhuun bal'inaan mariin gaggeeffamee hirmaannaan uummataa kana keessatti deeggarsaanis haa ta'u nagaa waaraa ta'e uumuu keessatti guddaa ta'uu isaati kan laalaa turre jechaadha. Kanaaf walumaa galatti haalli amma Shaashamannee hin jirtu. Tasgabbaa akka ta'e kaasuun hin danda'ama. Akka naannoo Oromiyaatti magaalaa tokko tokko keessatti badiin uumame kan amlee gadi buusuu fi mogolee namaa sakaaluu ta'ullee barnoota guddaa nuu kennee kan darbedha kan jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan naannichatti rakkoon maqaa saba guddaa xureessuu akkasii akka hin raawwatamneef tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu dubbataniiru. Badiin Arsii Lixaa keessatti dhaqqabe, magaalaa Shaashamanneetti dhaqqabe baay'ee qaanessa. Seenaa uummata Oromoo keessatti gurraacha ta'ee kan jiraatu, kan baay'ee mataa gadi nama cabsu, kan hundi keenya iyyuu itti gadduu qabnudha. Kana waan adda addaatiin diddibuun hin barbaachisu. Dhugaadha Oromoo bakka hin bu'u, dhugaadha sabaaf sablammii bakka hin bu'u, dhugaadha uummattoota Itoophiyaa bakka hin bu'u. Garuu gocha qaanessaadha. Kanaafuu gara jabaanneetoo tarkaanfii fudhanneerra hoggansa keenya irratti, qaama nageenya irratti tarkaanfii fudhanneerra, warra kana raawwate irratti tarkaanfii fudhannee jirra. Hanafoo jiraate immoo kana tafa jedhaa yeroo nuu kennaa xaragnee keessa baasa. Mataarraa amma dakaatti dhiqachaa jirraam. Dura luka faa mudhiidhaa gadi faa dhiqachaa baane. Amma mataarraa jalqabnee irra gadi dhiqachuu. Ammaan booda gadi qulqulleessaa deemna. Keessoo keenya qulqulleessaa deemna. Badiin raawwatame madaalli kamiinuu fudhatama kan hin qabne ta'us qaama kana afarsaa maqaa saba guddaa kana cileessuudhaaf socho'aa jiru fuulduras ni dhaabbannaa jedhaniiru. Badii kana immoo warri maqaa adda addaatti dibuu barbaadan jiru. Badii kana afaan ol qabsiisanii Oromoo waan biraa fakkeessuu warra barbaadan jiru. Badii kana amantaa adda addaatiif maqaa waan adda addaa kennuu warra barbaadan jiru. Kanarratti humna lamatu jira. Tokko. Kanaan kan maqaa sabaa maqaa amantaa balleessuudhaaf deemu jira. Tokko tokko immoo kan sabaa fi amantaa immoo keessa dhokatee immoo ajandaa siyaasaa taphatu jira. Lachuu diina. Magaalittiitti namoota qe'ee isaaniirraa buqqaanii fi manni jalaa miidhame deebisanii dhaabuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru jajjabeessaa ta'us kan deeggarsa mootummaa barbaadus hedduu akka ta'edha kan ka'e. Rakkoon gurguddaan kan nullee bira geennee gargaaruu kan hin dandeenye. Kan mootummaanis itti deemee fala kennuu qaba jenneet kan ammallee ilaalaa jirru abbootii qabeenyaa keessattuu hoteelota gurguddaa qaban warri konkolaataa qabu warri daldalaa ittiin deemamne naannoo kanarratti rakkoo guddaadha jenneet kan ilaalaa jirru jechaadha. Namoonni miidhaman baay'ee gaddina akka mootummaa naannoo Oromiyaatti warri mana jireenyaa jalaa diigame jalaa gubate deebisanii dhaabuudhaaf hojii gaggaariin godina kanatti jalqabamee jira. Isa dafnee xumuruu qabna. Torban lama sadi keessatti xumurree keessaa bahuun dura jiraata tokko isa. Inni lammaffaan abbootii qabeenyaati daldaltoota. Abbootii qabeenyaa qabeenyi keessa isin jala barbaadaa'e. Warreen kana immoo mootummaan naannoos mootummaan federaalaas
kallattii adda addaa kaayitti deemat kan jiru deeggarsa kallattii hundaa isiniif goona. Deeggarsi guddaan garuu sammuu keessan keessa jira. Qabeenya keessan sana kan uume sammuu keessan. Harka keessan hojiitti deebi'aa hamilee qabaadhaa. Hojiin olaantummaa seeraa eegsisuu dhimma mootummaa naannichaa kana booda xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetamu akka ta'e kan dubbatan obbo Shimallis. Qaamni siyaasaa fi bulchiinsaa sadarkaa sadarkaadhaan jiru dhimma kanaaf itti gaafatamummaadhaan kan hojjetu ta'as jedhaniiru. Hoggansi gandaa, hoggansi magaalaa, hoggansi aanaa, hoggansi godinaa, godinasaa, aanaasaa, gandasaa, magaalaasaa, qaxanaasaa sirnaan hin bulfanne itti gaafatamu. Kanaafuu diddibaadhaan. Adeemsa deemnu gonkumayyuu ammaan booda kan ittiin fufne ta'uu keenya sirriitti ifatti beekamuu danda'u jira jechuudha.